الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sodaan Rabbii dargaggoota kanaa wajji jiraachuun bu'aan isin qabdu maali? Waan jettuu fi waan adda addaa inshaallah sagantaa irraan tanaa keessatti takka takkaa wajji ilaallu ta'a uummata keenya. Yoo Rabbi jee sagantaa keenya hanga dhumaatti nu wajji turaa isin hin jenna. Inna alhamdulillah. نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبليك يا إسلام أرانتنا سكنتان قباب دون سنين رادي سفر يا دائما كينيا يا جولي تينيا يا أبوتا خينيا akkasuma yaa hawwan keenya sodaa rabbiitii fi umrii dargaggummaadha waan jedhu irraa hin arraan tana sagantaa isiniif qabadhee dhufe. Sodaa attaqwaa, taqwaa jechuun sodaa rabbiiti taas keessaa namni tokko qabu jechuudha. Sodaa rabbii jechuun ayaj'ala baynahu wa bayna maa yakhshaah min ghadabihi wa sakhatihi wiqaayatan taqiihi min dhalika bifi'li taa'atihi wa ijtinaabi macaasihi. Sodaa rabbiiti jechuun waan tokko as keessa jiru kan waan sodaattu sanii fi ati addasitiisu duba. Kasii fi rabbii kee addasitiisu. Kasii fi jahannama addasitiisu. Kasii fi waan ati irraa sodaattu san jidduu addasitiisu saniitutu sodaa gabrichi tokko rabbii isaa sodaatu jaama. Jaama jechuudha. Ibnu Abbaas radiyallahu anhuma Abdallah ibnu Abbaasii fi abbaa isaarraa illee Abbaas jarri lachuu sahaabaan rabbi isaan irraa haa jaallatu. Duba akki jee almuttaquun warra rabbi sodaatu jechuun هم الذين يحذرون من الله وعقوبته. إسان ربي ساني سن الرا صداتني إسافت عذاب إسا سن الرا اللي ور صداتني صداتو جابت ور ربي ساني الرا صداتو يجون خوار ربي الرا دورك الرا صدات خوار ربي جب الرا صدات خبك ربي ندقنا جيدك الرا صدات ربي صداتو ججون سنين صدا ربي دي ججون كان عبد الله بن عباس قال طلق بن الحبيب طلق نمني جانين أكجي التقوى أن تعمل بطاعة الله على نور من الله. يا جولتينا دائما خينا جول ما تناسيتك كذا صدا ربي تين قدتشون فري هدو سيفد نيما هدو غيسة سي أولج بكم فكان الرافقاتي بك قدنا كاتي أولتو سيتحسس بكم فكان الأبجور را أولتي بك فكات نما فكان وجي ديمو را نما فكات وجي كاتي ديمتو سيتحسس تنافي متى دري خنا تيادي تين تالي مالين جولتي يا دائما سنيف ديس أبودا خينيا كجيرو مالين ديس الردون جولة مقالة فنفني ولا فني سلا درجة جولة درجة دي أصل في أسجرا كرا مقالة فنفني دي درجة متى دري جوانين نتفلا دف وان درجة خينيا نجاي سيمباس دينا ودنيا وان سين جيسس وان بكديراتين سينجو أكا جولة تينيا بيرا والفجأتين دوغور akka huleen taane geessan buune akka bakka isin fakkaatu dhaabbatan hulaa dhiirtirra deemtee bakka guddinaa geesse akka geessan biyya luftan tana geessatti ija taatanii akka dhaabbattan mata duree taatanii akka dhaabbattan hangafa taatanii akka dhaabbattan saffii duraarra akka dhaabbattan imaama taatanii akka dhaabbattan saniif maaliin filuu fi qaba wanni josaa hedduu na fudhatetu sanirraa wanni niin an filachuu qabu maal ta'uu qaba. Sodaa rabbii ijoollee teenyaaf dhaamuu qaba mata duree jiru filadheetiin dargaggoota keenyaaf sodaa rabbii maal walii fakkaatu waan jiru filadhe jechuudha. Akka jee duuba attaqwaa an ta'amala bixaa'ati illaahi alaa nuurin min Allah. Sodaa rabbiiti jechuun ati hojjechuudha qaalii rabbii waan rabbiin keessi ajaja rabbii keetii guutuudha binuurin min Allah ifa rabbiirraa ta'een duuba qaalii rabbii jala deemuun bar ifaani bar diin rabbii barachuudhaan. Hordofuudhaan jala deemuudhaan ifa san jala deemuudha duuba. Kan biraa Ibnu Masuud akka jee radiyallahu anhu Abdallah ibnu Masuud mucaan qallaan bareedaan san sahabtichi aqra'u bikitaabillah ka kitaaba rabbii warreen akkaan sahabaa keessaan beekan irraa kan ta'e hayyummaa fi hadiisa hedduu rasuula rabbii irraa odeessuun kan beekame mucaa dargaggeessa akka keessaniiti. Jechoonni inni har'a lafa kaa'e jechoonni inni gaafa san lafa kaa'e har'allee kun addunyaa tana keessatti. Arrallee anitti asitti isin himuttiin jira. Masgiida addunyaa tanarra jiru hundatti isin himamu jiratu. Maaliif isiniin ja'a? Osoo dargaggummaa qabnu wanni dalaguu qabnu hedduudha yaa ijoollee ta'e. Abdallaa bin Mas'ud sodaa rabbii hoggaa fakkeessu mucaan taarikhni lafa kaa'e kun taqwallaahi ittaqullaaha hakka tuqaati jechi jedhu kun jee taqwallaahi an yuxaa'a falaa yucsaa. Sodaa rabbiiti jechuun ati ajaja isaa godhuudha, diduu dhabuudha. Isa jala waan inni jee ajaja isaa dhageesse waan san godhuudha, hojiirra oolchuudha jee. Wayuzkara falaa yunsa, rabbiin irraanfatamuu hin qabu. Deemsa kee keessatti, dhaabbata kee keessatti, teessuma kee keessatti, bakka hojii teetiitti rabbiin irraanfatamuu hin qabu. Yaa ijoollee teenya, ol facaane biyyan beeyne keessa jirra. Garuu hojiidhaas hojiin beeynetti ija baasuu jirra. Itti dhiibachuu jirra. As keessatti hojii adda addaatti osoo dhiibannu waan haraam keessa seenullee ni malata. Bakka hin taane dhaabbachuullee ni malatu. Maallaquma harkannaa eega ol fiineef waa harkannu inni bakka hin taanetti illee fiiguun ni malatu. Tanaaf wanni barbaachisuun maali? Sodaa rabbii qabaachuu. Sodaa rabbii qabaachuun waan najaa nu baasaati waan hunda duraa jechuudha. Wayuzkara falaa yunsaa wa yushkara falaa yukfar. Rabbiin waan sii godhe irratti gandaa si kaasee asi fidee rizqii sii kannee, garii keessanii mana isinii kannee, gariidhaaf ilmaan babbareedaa isinii kannee, rabbiin kun galata galfamuu qaba. Rabbiin kun galata galfamuu qaba. Ijoollee xixiqqoo, mee ogguu takka harka keessan ol baasaa, an jabaa ta'uun qaba keettan. Baasi mee harka kee ol. Ati jabaa ta'uu qabdaami? Nama rabbi sodaatu ta'uun qaba keettu harka ol baasi mee. Haayya, inshallah harka keessan gad deebisaa. Na hojii jiraadhaa. Na hojii jiraadhaa, hoggaan himu jiru isinittiin himu jira beekaa dhageessanii. Inshallah. Akka jee Ali ibn Abi Xaalib, sodaa rabbiiti jechuun jee Ali ibn Abi Xaalib, هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. أكن علي بن أبي طالب، sodaa rabbiiti jechuun ati rabbii keessan irraa jaliil isa guddaa san irraa sodaachuudha. والعمل بالتنزيل، quraana gabbuye kana, ajaja rabbiin si gabbuuse kana, mammariyaa rabbiin si gabbuuse kana, maal naan jaa itti beekteetti dalaguudha, hordofuudha. Maal rabbiin kiyyanarraa fedha? Maal rabbiin kiyyanarraa jaallata? Maal rabbiin kiyyanarraa jibba? Maaliin irraa fagaachuu qaba? Maaliin itti dhihaachuu qaba? Waan jawati. Yaa dargaggeessa keenya, yaa dargaggeessa keenya, dhaamsa obbolummaatiin si dhaamuu fedhe dubarra na dhaggeeffadhu mee qalbi takka. والاستعداد ليوم الرحيل، guyyaa saniif qophaa'uudha, guyyaa fi'insaa, guyyaa namuu fe'atu san. Zaman ammaa keessatti kunoo yoo miidiyaa bante wanni agartu maali? Aballu namaan ganaattu, bakka akkasiin namaan ganaattu. Guyyaa kanatti makiinaan qofti magaalaa tana keessa nama ajjeeftu jiddu galeessaa nama 15 olitu magaalaa tana keessatti. Hin beektu bakka itti duuti, yaa dargaggeessa kee. Kanaaf guyyaa fe'itinsaa saniif osuma jirtu kanaaf qophaa'uudha. Hin beektu akka itti duutu. Eduma qabamee kutee qajaan zamana kana faa akka waan faashina taate kanuma fayyaa qabu kana kutee jechuudha. Kanaaf yaa dargaggeessa keenya, rabbiin quraanaa yeroo dubbatu ayatoota quraanaa hedduu rabbi sodaadhaa jechuu qofa irratti, jecha rabbi sodaadhaa yaa dargaggoota isiniin jiru qofti ayata 155 rabbiin quraana isaa kana keessa buuse. Hangam takka dubbiin jabduu akka taate ilaali. Sodaa rabbii tana qabaachuun dura. Adadni quraana ayata 55 ol, 255 oliitutu hawaan kana fakkaatu hin jiru jedhatu. Rabbiin isin qofaa miti, ummata isin duraatis rabbiin akkasumatti yaamatu. Ummata isin duraatis garamii yaame? Gara sodaa rabbiitti. Rabbi sodaachuu tanaatu isin baasa waan jiru rabbiin kaayee jira duba. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. لهلكن نبي نوح ummata isaa garreen itti yaamu gara sodaa rabbiiti. Kottaas rabbi sodaadha. Rabbi sodaachuun kun waan laaftuu isinitti hin fakkaate. كذبت عاد المرسلين، ummata isin dura dabarte ta'aad sanis rabbiin gara miyyaam? Gara sodaa isaa yaame. Aboona sodaadha jechutti isaa yaame. Waan haarayaa miti, waan irraanfatamuu qabuu miti, waan dagatamuu qabuu miti, waan aayata isaa kana keessa bakka 55 olitti isinitti iyye rabbiin, bakka 155 olitti. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول. Obboleessi isaanii Huud isaan yaame gara sodaa rabbiitti. Ummata sanis gara yaame? Garuma sodaa rabbiitti. Akkana taatu ambiyoonni nu duraas hedduun gara sodaa Rabbii yaamaa jiran jechuudha. Subhaanallah. Way fattaqullaha wa'atiicuun jechuma yaamaa turan duba. Laal إذ قال لهم أخوهم صالح نبي صالح فردماس نبي صالح اسمع الجومة إساتين ألا تتقون أبو ربي خيسني صدقتني يا جرخ إني لكم رسول أمين أن إرجعيسن رفت أمانة ما يا بليوم ربي صدق لا أمة خي نبي صالح لا النبي يوني هندي كرم يا ما ترى قرنا نجاتي ساي يا ما ترى قرا صدق ربي قرا نجات قرا نتكوت نجابه وجهه كذبت أصحاب الأيكة المرسلين ربين قندي أيك جاموس نبي ساريخ جبسيسا أصحاب الأيكة والرجام إذ قال لهم شعيب نبي شعيب التير جيسانيس ما الجين ألا تتقون أبو ربي صداتني جين صدات ربي خيسن جين صدات ربي تسيام إني لكم رسول أمين إدوغا كنمت التفوفي وإبراهيم إذ قال لقوم اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون سورة العنكبوت. لا وإلياس نبي إلياسيس ما الجو ساتي وإلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون اتوفمس نبي يماران دوب آيتون خنفكات هدو ردو ولو أن أهل القرى ربين هقاني في سنهم يا جندتك أكا جندتك كوت وإن ربين جو أسو جندتك آمنوا ربتي أمنني ولي قالني جول سانيتيس دين رتي فتري إفي سانيتيس دين رتي فمني أسو أمنني واتقوا ربي سانيسا صداتني ها لكفرنا عنهم سيئاتهم دلي ساني الرالة فخين ربي ولأدخلناهم جنات النعيم جنة أنانيرا خراهادا خدسيرا سان كيسا سانينا ربي ولا أكلوا من فوقهم وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا هقانيا تياجا رخي يا درجة قوة خين هقانيا تن وان حلال نيادا وان حرام نياتينا وان إسني حلال قد خيسا وبريدو تدس تيسني تولتو نيادا نجي ربي تيسني تولتو نيادا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون ربي تي أمن تنسان صدادا يا جولتين الأورينمي أك أوريني خنا وان انتانا خيسا كلمني يوني في محمد مان كين يخون خهاتي سا تكافوت أما ترام بوفتي خبان سا مسجد سفي درارا تكا قدم بهن خغنا مان قرآن إسانك إيه المخي المدين ناتا تجي إيه دعائي ران سياركة يخون يو أران تنخاتي كنتك أرورا متا جلو سندورا أبتي ربي سياركتو ربي سياركتو إيه نيوما خين دكتين bakkantaan hin dhaabbatin bakka sin fakkaanne hin dhaabbatin namuunan harkun jahin rabbi si harkatu yaa dargaggeessa kee ol dhufne takka hamtuullee isin irraan dhageenye du wallaahi takka hamtuullee isin irraan dhageenye waan nama boonsu nama kabachiisu hedduun isin irraa dhagayaa ture du rabbi isin haa kabachiisu du biyya tana keessatti rabbiin abbaa isin haa taasisu du duraanuu abbaadha ربي أبا بيتنا خدوغا أوريجينال سنة تاسسو ربي قبسما منزلا مباركة ربي جيسن قبسما بركة قبت ربي سنا قبسيسو متخيل ربي أولي سنا فور ربي خبجال أولي سنا فور نما سلبنا تكين قد أنتم ما بيتتون الرجل تخيسا باس ربي سنا قولوا مالي نما دفي قد أنتم ما وجيك إبلو ربي سنا قولوا جولتين يتكاتوتو خرارة جيجيغا يوجان والله قلبي تيتنا نجبدو وان ان قلبي نجبت سنرا دغون فدو مجا والقبا همتور اينو انجا افغافدا نما سن فكان صاحبنا هوغا دليدن اللي نتي امني خينيا امته نما ججيرو بين مالي امته في ججيره متن بينت asirraa ka'anii gaaf tokko asirraa ka'eetiin numaan dhaqa bar bakka hedduun dhaqa dhiifamaan isin gaafadha masgiduma keessan kanaan hin dhufini malee bakka hedduun dhaqa dura asirraa wallagga ummata keenya haa qubate san maalirra jira yaa laata lammiin tiyya san dhaqeetuma laaluun qaba je'eetiin. Baadiyyaa makiinaan guyyaa meeqa korongonchii tanarra deemtu keessa deeme bakka isaan jiran sanin dhaqee isaan ziyaaratu. Aanaa beegii moo maal jaa Wallaggaa tana keessa, Wallaggaa lixaa ta Suudaan dhiyaatu xiqqoo malee. Kana keessa baadiyyaa isii keessa deemee laalee uummata keenya santu bakkatti jira. Akkamin naa jirtan? Akkuma keessan kana ganda dura qubatan hunda masgiidatti ijaarratanii qubsuma bareedduu uummata kiyya kana boonsu naa ta'an duba. Kan inni itti salphadhuu miti, dhaqee isaanii kafare, isaanii isliminnaa gadhiise, isaanii bakka akkan taane ta'e osoo hin arkee wallahi na dhagayama ture. Masgiida ijaarrataniit, madrasaa ijaarratanii, mooraa babal'oo qabatanii, lafa asirraa ilaa yoomil qiyaamaa geessu xiqqoo malee bal'ina madrasaa keenyaaf jedhanii gubbaa tattaan. Haatti as deeme mancaan isaanii san ni jira duuba. Kanaan isin beeka duuba. Isinii kanaan isin beeka duuba. Akkam jirtan yaa uummata keenya jennaan, biyya tana moohachaa jirra, injifachaa jirra, isaanii nu galu jira jaan. Isaan gama keenya fidu jirra jaan, izzaan jirra jaan. Yaa ijoollee teenya taas jirtan, hanumaan isin irraa beeka duuba isinis. Uummanni keenya Minilik dhaqee Harargee qabatee ama 150 harree 160 kana geenyee jirraan saamma. Namni tokko amantiin takka akka addunyaatti biyya takka seentee ama 6 qofa, baatii 6 qofa keessatti nama hanga takka jalaa qabachuu ni dandeessi. Yoo jaba xiqqaate nama 100, nama 200, nama 300 hin dhabdu. Waan si ajaa'ibsiisu biyya teenya dheexee namuma tokko akka kafaran harkattu duuba. Ama 150 biyya san keessa jiraatanii magaalaa hundatti mana amantii ijaarratanii nama tokko hin argitu. Nama tokko Harargee keessa. Magaalaa hunda yoo laalte manni amantii isaanii nama yaama, maallaqni isaan achi ganna qandila, garuu namni tokko hin jiru. Ummata amantiin isaanii galteef irraa dhalattan. Ummata eenyummaan isaanii galeef irraa dhalattan. Ummata akkas taanuu jennaan akkasan ta'u irraa dhalattan. Wal ta'e hin jiraatu. Abbaa keessan san hin salphisinaa asitti ol yaatanii. Hoggaa as dhuftanis ummata izzaa qabu kan hawaasa ifii san boosisuttiin isin beeka malee. Kan ulamaa ifii san boosisuttiin isin beeka malee. Kan haadha isaan deesse tatakkaa fooxaa mataa irra hin buufatin san. Ka takkaa hulaa dura gabbaatee hawwan keenya mataa filatanii beekani. Hulaa dura teessee hawwan keenya ka mataa filatu takkaa garteeti. Hayaa kabaja. Hawwan san irraa dhalanne ture. Nu boonsiftanitti isin beekna. As keessatti isinii karaarra jijjigu isin arkee rabbi isin arku duba. Hulaan taane isinii seenu isin arkee rabbi isin arku duba. Yaa lammii tiyya, takkattiin isin beeka duba. Wanni isinii dhaamuu fedhus kana duba. Rabbii keessan sodaadhaa. Sodaa rabbii qabaadhaa. Nuti ilmaan ulamaa'iidhaati. Ilmaan biyya tana diin barsiifte uummanni keenya. Asitti ol yaatanii garuu akkan taane isinirraa arkuu abadan hin jaalladhu duba. Akkana gizeen jiru godinaalee biraatiif wanni jechuu kiyyaa miti. Arsiinis yoo fudhatte akkasuma laalaa dhaqaadha. Baleen kiyya kaadha. Godinaalee adda addaadhaas keessa kan jirtanis akkasuma abboonni keessa kan waan ani mukana as laala. The first Islamic state eessa yoo jettan, Islaamarraa biitii duraa Shawaadha duba. Taarika kana beeytaniis Itoophiyaa keessa kutaan isliminnaan buluu turte kan xiqqaa hanga guddaatti islaama turan Shawaa turte. Isiin jijjiiramtee akkana taate. Isii tana waan jijjiiraman jechuun siif haa godhu. Dhaloonni kiyya karam deemaa amma ayyaati dura bakka hin taane hin dhaabbatin. Yooni fi rabbii keessan sodaattan mataa keessan gubbaadhaa rabbiin isin irraan fageessu riskii. Yookaan ammoo jala fiigaa olta malee hin gartu jechuudha. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Nuti islaamni rabbii keenya gara isaatti kaafamu teenyu san irraahi sodaanna, isarraa eegganna dur. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Ijoollee teenya gizee gariif cinaa lallaaltanii sabiitti hundi garam jirti jechuun ni mala. Abadan wanni fokkottuu fi wanni bareedduu yoo fokkottuun dachii tana guuttees achi ilaaltu manuma kamrii garte, achi ilaaltu manuma kamrii garte, sababa biitii hundi tanuma dhugdi. Nuti maaltutu waa dhuguu nu dhorkee yoo si jette ma lubbuun fokkottuu yoo heddummaattees fokkinni heddummaatuun fokkottu bareedaa isan gootu. Yoo rifee heddummaattees akkana dachiin isaanii fasaadamtees fasaadni kun galaanni kun nu furachuu hin qabu, nuti tolchuu qabna. Rabbiin dachii tana tolchuuf nu uume. Buquqa taanee buquqa keessan laaqamuuf nun uumne Rabbi. Islaamni fattaqullaha yaa ulil albaab la'allakum tuflixuu. Boo Rabbi sodaadhaa yaa warra Rabbitti amantan. Maaliif? Akka milkooytaniif nuun jee Rabbi. Maali milkiin? Duniyaan milkaa'u. Wallaahi abbootii qabeenyaa teenya ta magaalaa tana keessa jiraatan, ani eegaan baankii Raammis dalaguu dhufe kana, ani tujjaaraa wajjillee hariiroo qabu. Uummata keenya ni beeytani, takkaa tujjaaraa shariikeen beeku wajjillee deemuun natti hin tolu. Abbootii qabeenyaatitti illee shariikwaan ifuma kiyyaa fi if danda'ee xiqqoon qabutti amanfadhee jiraachuu fedha. Haa ta'u garuu baankii Raammistiin eegaan dhufe tujjaarota hojii waliin na hiite. Akkami tujjaaronni keenya kun moggaa dhaabbadeetiin xiinxaluu eegan. Wallaahi irra hedduun isaanii warra harka leelii salaatu tujjaaronni keenya. Abbooti warri ni milkaa'e jettu uummata keenya keessa magaalaa tana keessa ka jiran, wallaahi warraan ittiin boon warra na gammachiisanitu. Waan inni itti gammaderra hundi isaanii ijoolleen iyyaalli yookaanuu ijoolleen akka gara hin qabne dhuftee abbootii qabeenyaa ta'uu hin dandeenye. Uummata keenya keessaas dhuftee takkaas hin dandeenye, ni hin danda'an gaa duraanuu Rabbiin nuyi. Warri as jiru kun hundi irra hedduun isaanii warra halkan leeylii salaatu, warra duhaa salaatu, warra ibaadaan akka lubbuu kanatti isaanii jabduudha. Na boonsa, wallaahi ittiin gammade duba isaanii dhiyaachuu qiyyaa. Wanni naa galemmas namni ijoollummaan diinsaa qabate karaa guddinaa isuman dhibu jechuun naa gale. Laale abbootii qabeenya ana teette magaalaa tana keessa ka jirtu, laalee ijoolleen teenya takkaan siidhaa wallaahi tasalaannitti qadaa'uu dhiisii sunnaa dhiistu miti. Laali xiixxali jala deeman jala deemeetiin laale. Boonuraadis biitii wayii jirti jettee gamana ceetus ati kafeete. Kara malee ceetee warri kara malee ce'u achii waliin dhufne jechuudha. Achii waliin dhufne. Atumaahu wooma si banachiisee si fide waan dhufteef sana ammoo haalli qilleensaa siin fuudhee akka hin taane akkasirraa na godhu hin jaalladhu.